Sagalee koo waraabbadha. Namichi kun booniyyee nama dogoggorsiisee viidiyoo irraa waraabbatee gadhiise gatiiteef ilmoon isaa gaafa guddatti arguu qabdi nama kana. Ilaa tokko nama namni mucaa waraabbate yoo arrabsa lamman jaraa walitti arrabsaa malee isii qofa hin arrabsina. Mubaarak. Dhageessanii? Ilaa ajjana ilaa tokko laa namichi kun ajjana. Isii qofa hin arrabsina ittaqillaa rabbii sodaattan. Amma immoo dubartii biyya Arabaatti dawwaltanii abbaa manaa keessatti namichi nama haadha manaa qabu nama ilmoo sadii qabu. Warabbal kaabala lakkatira jedhaan dinaan sa'a. Waan dhokatu seetee kan kee ana jira kaa naggeessee argadhe amma. Amma dhuguma dubartiin tokko ka'ii dhaqii paantii kee baafadhu jedhamtu malee paantii baafattii amma duuti koo kanaan kanaan wal dadhabna manaafsi. Dubartiin tokko dhaqii paantii baafadhu jedhamtu malee biyya eessaatii jedhattee paantii baafatti sheekni inni Kaanaadaa taa'ee paantii baafachiise maa itti duulu dhiiftan yeroo abbaan mana keessaa ba'e dhiirri bal'ina dhaabatee jiru ol galee yubuluu danda'a algaa keera. Obboleesso bultii kee keessa ciqiciqeen jiraannaan allaqii alasiin jedhe. Obboleetti jireenya kee keessa ciqiciqeen jiraannaan walgatanii manaa ba'anii buluun jiraannaan deemi dhiisiiti jireenya obboleetti koo alasiin jedhe. Waan an jedheef qaba nama of ajjeese jira seenaa sin itti himuu danda'a. Dhageessanii amma mucaan kun shahaadaa qabattee isliminnaa qabattee uummata keenya dhugaa deeggara. Girri isaan ta'inaa dhugaa deeggara. Shahaadaa qabattee isliminnaa dhufte. Maashaallah rabbi sirraa jaallatu. Erga dhufte ustaas bayaanii wajjin jirti. Hadha wal lolu ustaas bayaan gadi ba'anii wayyoo jedhu. Anta kaa ajandaa jira oofeen beeku olii gadi. Umurii koo jechuudha. Footoo jala maxxansee hin beeku oofees hin beeku. Sana booda boo'icha kana gidduu akka waa jiru namaa galuu qaba ture. Wal loluu addaan ba'uu jee tokko addaan boochiftee maal jettee maal jedhanii araaramanii maal jedhu kana gidduutti waa galuu danda'a. Qilleensa gala. Namichi kun siin ta'u ana sii wayyaa ka jedhu inni butaa. Sini galee? Ishi wanni taate immoo taate. Namtichi sheekni Kaanaadaa jiru. Sheekni immoo keessa taa'ee markazan qaba jinni qaba jedhee Kaanaadaa keessa jiru akkamitti satartanii intala shahaadaa qabattetti duuluun maali barbaachise ilmaan islaamaa. Deebii barbaada. Sanuu dhiira. Sanuu nama Kaanaadaa jiru. Sanuu nama sheeka ofiin jedhu. Dhiiftanii intala kaleessa shahaadaa qabattee dhufte gandummaan islaamummaa keessa siin gale moo maali? Naa hima. Namni kaleessa shahaadaa qabates namni umurii isaa guutuu shahaadaa keessa jiraates hojii isaatiin rabbiin biratti dhaqee wal ga'a malee namni oggaa 50 oggaa 90 shahaadaa qabatee jiraates islaama ta'ee jiraateef namni immoo amantii biraa keessaa hadha dhufee shahaadaa qabatee jannatal firdoosiin argachuun mala. Kana baranne. Akkamitti mucaa miskiina mucaa dubartii balleessiteetti qophaa balleessite. Amma dhuguma dubartiin tokko ka'ii dhaqii paantii kee baafadhu jedhamtu malee paantii baafattii amma duuti koo kanaan wal dadhabna manaafsi. Dubartiin tokko dhaqii paantii baafadhu jedhamtu malee biyya eessaatii jedhattee paantii baafatti sheekni inni Kaanaadaa taa'ee paantii baafachiise maa itti duulu dhiiftan. Erga duultanii immoo maaliif namichaa wajjin ittiin duullesin? Maaliif isii qofatti duuluun barbaachise? Dhageessanii? Namichas of fokkisiisaa. Suuraa isaan asinii fida. Dhahaasas naalabu shaklu warri Kaanaadaa keessattuu immoo warri Kaanaadaa keessa jiran hattoonni ija baasiin Kaanaadaa keessa inni jarri maallaqa doolaara 25 nyaatanii abbaa abdii 10 nyaatanii nama hunda nyaatanii hanqannaan alana haadha manaa nama hatuu eegalanii. Eenyu warri Kaanaadaa keessa jiran ana siniin jedhe naalabu shaklakum. Dhageessanii? Warri Kaanaadaa keessa jirtan maallaqaas maqaas boosaraatiin ummata saamtanii dadhabdanii amma immoo haadha manaa nama Allahumma najjinaa min al-Kaanaadaa. Ummanni Kaanaadaa keessa jiru ana koominiitii guutuun na hatiya. Koominiitii guutuutu doolaara 25 nyaatee taa'aa jira. Viidiyoo jalaan qabaan nan baasa gadi. Isa walirra deemna isa isin maallaqan kenninu jettaniif dhawwattanii
an biyya baqaa keessa taa'ee maallaqa waa kan itti fudhadhu anatu beeka. Naala bushak lakum. Inni si maallaqa nu saamtan hanqannaan amma dubartii nama saamu eegaltanii sanuu sheekni qunxulloon isaa amma sana ga'u amma harree ga'u qunxulloo amma harree ga'u akkasatti raasaa viidiyoon keenya qaqqabeera maal abbaa keetii fidda gaamma anas isaa tila telegiraamii liinkirraa fudhaa fudhaa dhagaa ta'an footoo isaas cidhaan isaa isa haga fardaa ga'u sinii baasaan tu'aaleek areeda kee udduu kee keessaa buqqifadhu udduu keetti kaadhu naatatti badaa ishar muuxaalii maalan nu akkasatti likkii haadha keetti bakana booddee aanaa jechuudha kana booddee allikkisitti himu. Kaanadaa keessa teessanii sheeka ofiin jedhaa ijoollee reef islimiinaatti dhufte barbaaddanii sanuu warra namaa dogoggorsiiftanii irraa waraabbattan isin waan aftan seetanii ana jira gaa hattuu ilmoo hattuu nama meeqa boochiftan Kaanadaa teessanii nama meeqa boochisaa hartu halkanii guyyaa amma immoo daabboo hatuu eegaltan ana mata adda keessatti laxxabsa jechuudha. Dubartoonni Kaanadaa keessatti abbaan manaa keessanii harki caalaan jala parsantii 90 tokkoffaa hattoota maqaas bosonaatiin ijoollee nyaatanii jiru nu boochisaa jiru lammaffaa immoo viidiyoo seeksii eegalanii jiru. Dhageessanii viidiyoo seeksii viidiyoodhaan dawwalanii warri Kaanadaa keessa jiran ijoollee biyya Arabaa keessa jiran viidiyoo uffata baafachisanii namni seeksii barsiise dhiirota Kaanadaa keessa jiran parsantii 90 jala. Ana siritti ma orang ni si sodaate ana siritti ma hattuun isin maallaqa harkaa hattan naataa jechuutu badaannaa. Dhageessanii kastan siritti maal likkii keessan jechuudha. Imala nan jira afan malee waan ta'e mijeeffataa jira afan malee walitti qabee hunda kee wala maanguddoo taate wala sheeka taate wala qeesii taate warri koominiitii keessaa viidiyoo waraabamtee natti ergamte wara balkaabaa muxxee haadha keetii qabrii keessatti salchiisa. Duuriyyee galchee jechuudha akkas gadi bu'ee si arrabsa jechuudha. Haga birrii koo qabattanutti. Wala moluu taate mataan sirra jiraate addeera jinnii taate addeera kusumuu taate dantaa kee qabuwan. Haga gaafa birrii koo qabattu koominiitiin edimentan jettan hattoota haadha keessanii amma birrii koo qabattanutti isin irraan bu'u haadha kee muxxee haadha keetitti muka jechuudha. Naataa jechuutti badaa. Akkasin gubadhee sirritti jiraam sharmuuxoochi. Namni guddii wayii hin jiru achi. Koominiitii edimentan keessa moluun keessan taklaallaan na bira guutee jira. Adda keessanii qabamtan jechuudha. Doon sin dhiisee rabbiin anniisi tokko tokko keessan maqaa keessan iyyaafadhee jechuudha. Footoo keessan as deebisee muka itti cabsa jechuudha. Qabrii keessattan ummaa keessan inniisu jechuudha. Namicha maallaqa kuwaatti atillee sisinniisu darmaanzanii kenniisu waan abbaan kee jihaadaan yoon du'e maallaqa wal jihaad. Amma maallaqa nu attanii afaan qabannee xalluma jennee teenyee koominiitii fayyaan koominiitii adimantanii keessa taa'ee wal gahii ta'aa jirra dhimma keetii naan jedhee maallaqa doolaara 25,000 nu hatee utuu warra Ameerikaa ta'e nama ngubu warra Ameerikaa nu kenneera utuu nu hatee nu ngubu maallaqa nama hanni sana hatta lanqannaan amma immoo dubartii biyya Arabaatti dawwaltanii abbaa manaa keessan namichi nama haadha manaa qabu nama ilmoo sadii qabu warra balkaa balaa kattira jedhaan dinaansa waan dhokotu seetee kan kee ana jira kaa naggeesse argadhe amma. Amma si argadhe ka anatu si argatee kee nan gammadaa jira maqaa keetiin ageesse maqaa keetiin maqaa hattuuna hatee sanaatiin qoy nan fida baalagee kottati si duuka gadi ba'e hojii fokkifta ilmoo qabaattee warra qabaattee akkoon keessi wajjin jiraattee haati manaa keessi adda baate mana gabbaaj anaaf dubartiin biyya Arabaa keessa jirtu tokkoo fi namni Ameerikaa jirtu tokkumaana telegiraamii si ijaareen nu fe'an. Ustaz, immoo keessatti warra koodhaa galchaa kusummak sababii keetiin haadha manaa koo immoo keessaa baasee taa'alaan dhageessee sababii sheekolii warra akkanaatiifan sababii sheekolii warra seeggaa rukutanuutiifan yaa sheekolii wallaahi rabbiini walirraa nun buusu anaa wajjin kana booddee ana nama masgiida salaachisu maallaqa na nyaannaan naa baasuu diddanii sidi galee naa baasuu diddan miti rabbi fideen harkatti sin gate ka amma nam kun sheekaa immooti nama 250 qaraassa amma kun jedha kun ilaala rabbi bakkatti ijoollee qaraasiman dhabneerra haadha manaa kooti immoo keessaan baasan baatamaam
Oh. Nambaasiyan immoo keessa sababii nama zaalima akkanaa jechuudha. Wallahi warri waan akkanaa hojjetan ijoolleen natti himte. Kanaaf sagidee mucaa tallalee. Kanuutu jira baala geenii kan gennoota namaa balleessitu jirti kan qabbaadha. Si kanaaf sagidee mucaan durubbiitti geessaa lakkii ani caafaadhaanii irratti qaraa jiraatte mucaan. Lakkii quraan inni ustaas bayaan qaraasuu fi hadiisa rabbii qaraa maal jedhee mucaa tallalee sagalee isaa jira ragaan na bira. Waa hedduun na bira ga'ee jira. Maal abbaasaa dhositan kana kan hin baaftanuu footoosaa. Maaliif dhositan maaliif wajjin hin maxxanfamne warri shamarran warri dhiiraa zulmii dhiisaa dubartiin baantiin baafattu dubartiitti faradinaa dhiira isa baafachiise wajjin galchaa gabaadha nama ilmoo sadii qabu kun nama ilmoo sadii qabu kun ilma islaamaati ofiin jedha sheeka ofiin jedha ilmoo keessattan ijoollee ofiin jedha isa maaliif tammoo maaliif intalatti kaatan intalli ko nama kaleessa shahada qabate intalli nama shahada qabate kanaaf namitti viidiyoo gadi baaftee mucaa dogoggorsiiftee viidiyoo kaanaadaa miti yoo barbaadde ameerikaa miti masaraa abiy keessa jiraadhu yoo barbaadde jechuudha eesse haga mucaa kana fokkisiifte atis hojii fokkifta allaqe ani beeku ishee kakkala. Ilaa intala. Poolisa sababaati nama kanaan beeknu jedhanii ofirraa balaaleffachuu qaba tokkoffaa. Lammaffaa immoo warri immoo keessatti markaza keessatti ijoollee qaraasisu sheekoliin guguddaan ulamaan akka namni nu amannu sheekamiin biroo akka ustaaz Raayyaa Abbaa Machaa Manaaminiin namoonni jaallatamoon adda baasuu qabu akka warreetti keenya qaraasifannu. Akka warreetti keenya obbolaa keenya qaraasifannu sheekolii sahihaatii fi sheekolii immoo viidiyoo koolii adda nu baasuu qabu jechuudha. Yeroo ijoolleen dhaqee markazatti galtee piroofaayilii uffatte keessaan dhaqanii assalaamu alaikum maasha wallaahi wa billaahi an kan nama guddaa jechuudha. Baay'ee namni guddina biratti salphataa kana nama fokkisiisa. Maasha Allah rabbii Rabbi sirraa jaallatu miila kee intinaa godhe kan jedhu na bira jira viidiyoon. Kan nama isin beektanutu nama fidee innaa lillaahi subhaanallaahi jettanii baqattan jechuudha. Rabbi sirraa jaallatu miila kee in argina ijoollee viidiyoo. Rabbi satarame ani immoo sataru kana booddee. Rabbi nunan satariin sataruan erga dubartii duuka fiiddanii fokkisiisuu ta'e anis tokko tokkoon keessanii isin fokkisiisa jechuudha gadi isin baasa jechuudha. Qaatan viidiyoo keessa walitti qabachuu eegale. Biyya eessaatii namni guddaan akkana Rabbi sirraa jaallatu miila kee maal jechuudha kun? Akkamitti warreetti keenya amansiifannee ilmoo keessa galchina? Warri qulqulluu taatan warri markaza qabdan gadi ba'aa nama kana balaaleffadha awwalan. Tokko kabashaan jedhamu sheekni aaraan dhufee dhungachuun hin ta'a hodhuun hin ta'a. Maal ta'u akkana gochuun hin ta'a arraabuun hin ta'a qubaan hin ta'a jedhee dubbatu. Maal yaa Rabbi qiyaamaa maaliif gadi bu'aa jiran? Sheekoliin ija koo dura dhaabachuu hin dandeessu jedha. Namni nurraa qabu dhabame. Sahiha ta'ee da'iifa ta'ee dhiibnee taa'aara. Ijoolleen warri mucaa intala kanatti duudhaartan maa duuftan hin duulinaa isiniin hin jedhuan. Isin ajajuu hin danda'an garuu Rabbii sodaadhaa. Nama kana anatu footoo isaa gadhiisaa wal bira ka'aa zaalimtitti zaalimticheedhaati gadhiisa wal qixa ta'a inumaayyuu yeroo kaan dubartiin eegaa isa irra badii qaban jedhe kaan Adame kan itti baasila. Wallahi dhagaala ila wallahi billahi tillahi dubartiin dhaqii faantii baasi jennaan fiidee ittiin baaftu. Baaftu wallahi. Adame kan. Haati manaa ofiiyyuu giiftii foo jennee adda dhungannee uffata baasisaa jiru keessa taatii warri ofiitu giiftii koo bareedduu koo jedhamtee uffata baasaa jirtu keessa sa'aatii yoo haati manaa keenya nutti mufatte uffata guyyaa ittiin oolteen dhuftee ciisaa jirtu keessa dubartiin biyya qaraa jirtu moonaalizaa wayiiti moo inni waa bareedina isaati sii macheesse moo yawwana
ما شاء الله إن شاء الله سبحان الله ربي شيء أقدسه قلبي ربي تفسين كنا كنا جده ورابته كروم تانيس أرادا دا ميشان سا أما سانغ أما فرداغا ولا بلا غير أنا تفكر شيء كسامو ما ستر الله ومن ستر ملا من سجتنو نمني ما ستره انت له باب ساعت له يلا سترو ميتني جلمي لما